Kanaaf Ramadaanni fatanaa tana waan nu qulqulleessu, fatanaa Rabbiin nu godhe, imtihaana, qormaata yoo isa dabarre milkooynu, yoo isa irratti kufne immoo qormaata kufnu. Ramadaanni akkasi godhame duuba. Qormaanni kun jabaa akka tahuuf jecha ree wanni qormaataa sii kaayan waan jabduu tahuudha duuba. Kanaaf Ramadaanni jabaadha duuba. Jabeenyi isaa ka dura fardii Rabbiiti. Ruuhiin fardii baatuun feetu duuba. Wahuma baadhu jedhan jibbiti, ni ulfaata. Akka Rabbiin amma isinii laaffise kanatti hin fudhatinaa duuba. Ulfaataa nama birootti duuba. Agabi jechuun nama birootti ulfaataadha duuba. Ulfinni isaa tokko kana. Ulfinni isaa ka lammaffaa guyyaa tokkoomi, guyyaa lamaami, wanni kun sa'aa takkaami, baatii takka guutuudha. Dheerinni kun ulfina itti dabale duuba. Ulfinni isaa ka sadaffaadha, karra jabaadha. Soomana kana qixa sirriitiin eeydee soomanuun kana fatanaan isaa duuba. Qixa sirriitiin eeydee soomana milkaawe, ka atis irraa milkooyte, ka Rabbiin sirraa qeebale godhuun astu cinqii qaba duuba, hundarra duuba. Idan arraba eeguu, ija eeguu, niyyaa tolchuu, gurra eeguu. Man lam yadac qawla zuuri wal camala bihi wal jahla falaysa lillaahi haajatun fi an yadaca xacaamahu wa sharaabaa. Namni jecha farad, jecha cubbuun dhiisin, jecha cubbuudhaa haasa'uun dhiisin, hujii fokkattuu, hujii nama wallaalaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nyaataa dhugii dhiisurraa, nyaataa dhugii inni dhiisanirraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa haajaan qabuu jaa duuba. Izan Ramadaanni maali faayidaan isaa? Hoggaa fatanaa tana dabarre, Ramadaana bareechinee ba'annee soomanne, soomana isaa qulqulleessine, jabeenya ruuhiitii fi sabaata injifatuu waan takka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sani nuu kenna duuba. Yeroo garii, yeroo oowwaa, yeroo hujii, yeroo guyyaan dheeratu, guyyaa fi halkan dheeratu, akka amma keessa jirru kana guyyaan dheeratu, yeroo kanaa si dhufa. Kun hundi baatee haajama duuba. Kun hundi imtihaan sa'abi duuba. Fatanaa leenjii barbaachisu duuba. Kun hundi ammas kana birallee dabree soomanni aadarraa nama baasa. Waan aadatti sii halaalii, waan yeroo biroo gootu, nyaata dhugii sii halaalii irraa si dhoorka duuba. Kunis ulfina lamaanii itti dabala duuba. Hoggaa kana hunda bira dabarree, ilmi namaa kana sabbaree kana bira dabree, leenjii waa dhiisuu irratti leenjifamuu arkata duuba. Leenjii waa dhiisuu irratti leenjifamuudha duuba. Nyaata odoo sii halaalii dhiisuu dandeessa. Dhugaatiin odoo sii halaalii Rabbiin waan si dhoorkeef guyyaa soomanaa kana dhiisuu dandeessa. Warra keetiirraas dhaabbachuu dandeessa. Iza waan amma asitti irraa dhaabbatteen kana hoggaa soomanni bahee leenjii tana fuutee soomana booda dabarsitee haraamirraa of eeguu, nyaata haraamirraa, dhugaatii haraamirraa, hariiroo akka maleedhaa ta dhiiraa fi dubartii jidduu jiru hariiroo akka maleerraa ruuhii tante eeguu baatii soomanaa tanarraa leenjii fudhanna. Akkanatti hawaasa tolche moolu soomanni duuba. Akkana hawaasa qulqulleessa. Hawaasa badirraa qulqulliidha. Hawaasa yakkarraa qulqulliidha. Hawaasa gubbaadhaami keessi isaatuu qulqulliidhaatu. Gubbaa qofaami keessi isaatis saafiidha. Ka Rabbii isaa ofirraa eegu hawaasa akkasiisan soomanni tolcha duuba. Idan namni fatanaa soomanaa tana, leenjii soomanaa tana, namni tana keessa seene, namni tana koorsii tana, leenjii tana fudhachuudhaa seene, yeroo isaa bakka hin fakkaanne fixuu isan barbaachisu. Waan hin fakkaanne taa'ee eegu, eega, eeguu yeroo isaa fixuu, waan hin fakkaanne haasa'uu irratti yeroo isaa fixuu, waan ijaan laalan, ta gurraan dhaggeeffatan, ta Rabbi wajji wal nama dhoorkitu yeroo isaa achirratti fixuun isan barbaachisu duuba. Kana tokko Ramadaanni wanni jabaan inni ruuhii namaa itti leenjisu. Lammaffaan Ramadaanni wanni inni nama gartee ittiin uumu, ittiin jaaru talamaanii, Ramadaanni nama biroo irraa adda nu godha duuba. Maalummaa jedhaniin maalummaa ummata tokkooti duuba. Maalummaa ummata Islaamaati duuba. Soomana qabda, nama soomana hin qabne hundarraa adda ati maala kana yoo gabbaate duuba. Anta saa'im, namni biroo ni nyaata, ati soomana qabda. Soomana qabaatuun kan kee nama biroo hundarraawuu adda si godha. Kuni nama muslimaa tokko akka inni maalummaan isaa kophaa taate isa barsisa duuba. Bara duraa hijira irraa Nabiin sallallahu alaihi wasallam Madiinaa galee soomana Muharram sahaabaa isaatti ajajee dirqamarra godhee akka soomanan godhe duuba. Maaliif? Yahudaa soomantu arge Nabiin gaafa san sallallahu alaihi wasallam. Maa guyyaa kana soomantan jennaan, guyyaan kun guyyaa guddaadha. Guyyaa Rabbiin nabiyyinaa Muusaa najaa baase aduwwii isaa Fir'auna irraa, guyyaa Rabbiin Fir'auna halaake, Muusaan shukriif soomane, nutis ni soomannaa jedhaniini. Yookaan Nabiin sallallahu alaihi wasallam, nahnu ahaqqu bi Muusaa minkum. Muusaa waan inni godhe godhutti anaatu isinirra haqa je'e sahaabaan guyyaa Ashuuraa soomanaa je'eni duuba. Baatii Muharram irraa guyyaa kudhanii duuba. Sahaabaan soomananii guyyaa soomanni fardii godhame. Nabiin sallallahu alaihi wasallam abbaan feetan soomanaa abbaan feetan dhiisa. Ummanni muslimaa soomana isa qofaa kan namni biroo soomana akkasii hin soomanne baatii guutuu soomana ramadaanaa rabbiin ummataa kenne jechuu duuba. Isan ummata ibaadan isaa uf dandeessuu taate. Ummata maxxanaadhaami. Diin isaa maxxanee waa jala deemuumi. Uf dandahaa ta'e. Sunnarraa ilaa fardiitti jiruun isaa guutuun hawaasa uf dandahaa tahee akka ta'e soomanni nama barsiisa. Kana hamilee fi murannoo namarra godha duuba. Hamilee namaa kenna, abdii jabduu ilma namaatii kenna. Yeroo baatuma tana keessa, baatuma soomanni fardii godhame tana keessa qiblaan dur nabiin sallallahu alaihi wasallam Beeytal Maqdis salaataa ture gara Ka'abaadhaa deebi'e duuba. Idan ummata qiblaa qabu, ka Ka'abaa qabu, ka soomana kophaa qabu, ka salaanni isaa bifti isaa kophaa, jiruun isaa akkaataan ibaadaa isaa, akkaataan aqiidaa isaa hundi ta'uuf dandeesse jechuudha duuba. Ibaadaa nam tokkotti hin haajamu ibaadaa isaa keessatti duuba. Liqeeffachuutti hin haajamu duuba. Fakkaatutti hin haajamu duuba. Guyyaa keessaa waa uumuu isa hin haajamsiisu duuba. Diin guutuu tahee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaatii kenne Rabbiin muslimtootaaf kenne diin bareedaa san qaba jechuudha. Soomanni kana akkanatti adda nama godha duuba. Ummanni yeroo hunda nama jala deemuu baratte. Aqiidaa amantii keessattis, waan fakkaattu hunda keessattis, waan hojjettu keessattis ummanni nama laallatee deemtu yeroo takka illee hin milkooytu duuba. Nama kheyrii yoo garte kheyrii irraa fudhatte. Sharrii namarraan oomishantu. Aadaa fokkattuu, diin fokkataa, akhlaaqaa fi naamusaa fi adaba fokkataa namarraan oomishu namni ni raabsaaf malee duuba. Waan ba'annee deemnu qiimaa wallaallee waan rakisha namarraa fuudhuun seenne duuba. Hawaasni nuti waan rakisha irraa raabsachaa jirru tuun silaa waan qaalii nu bira jiru kana raabsuftiif haajama ture. Raabsaa keenyaa takkaa bakiila ta'e takkaa akka itti raabsu wallaale duuba. Raabsaa keenyaa bakiila ta'e. Yoo waa'u immoo akka itti raabsu wallaale. Malee silaa namni huccuun isaa jiituudha. Raabsaa huccuun corroqa kajaan sun nuyi silaa har'a duuba. Hawaasa kana haala naamusa kufe kanarra fashala diinii fi duniyaa kanarra fashala akhlaaqaa kana fashala ibaadaadhaa kana fashala jiruun namaa deemtee beeyladaa gadi deebite namni oduma zaahira bareedaa odoo zaahira ji'a irratti ol yaa'u jiruun isaa beeylada deebite akkaataan isaa namni silaa irra eewaluu qabu naafiisi ture wallee raabsaa bakiilome huccuun raabsaa tanaa corroqa huccuun isaa immoo diin kana raabsaan kun duuba. Ergaa qabna. Waan harkaa qaban facaasanii waan argan hin fuudhu namni. Ummata ergaa qabu. Ummata kiishni isaa jiidhaati. Nama waa raabsuu danda'u. Wallaalaa fi hubantii nuti hir'inni nu bira jiruutu waan garii bareedduu nutti fakkeesse duuba. Soomanni kana hoggaa namarraa adda nu godhu hoggan guyyaa kana magaalaa tana keessa amma asumaa karaa kanatti yoo achi baate nama nyaatee dhugu agarta nama tartiiba biroo irra jiru agarta duuba. Ati immoo sanirraa kophaadha duuba. Akkuma soomanaan kophaa taate kanatti adabaa fi naamusaa fi haala qabduun aqiidaa teetii fi diin kee hundaanuu tamayyuzni kun jiraachuu danda'uudha qaba duuba. Kanaaf nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam waan ummata kuffaaraa wajjin wal nama fakkeessu hunda sahaabaa isaa irraa dhoorkaa ture duuba. Zaahiruma kanaa'u bitaan nyaatu bitaan dhuguu Uffata akkaataa itti uffannuu fi akka itti filannu Nabiin sallallahu alaihi wasallam rifeensa mataa isaa akkana filaa ture jedhan dur. Akkanas ni filaa akkanas ni fila rifeensa qaba. Rifeensa hedduu namni itti dogoggore kanaami rifeensa gurra kana biran kunne kaceekuu tanan geenye qaba ture Nabiin sallallahu alaihi wasallam waafa jedhaniin waafa file jedhan waliyyii waafa filee kajan kattiin jeekira ni beeytaami waafa san qaba ture. Ka amma ijoolleen ija jala qabattee nabiinuu sunnaan goone jedhanii ganda fakkaatuudhaaf naannoodha waan kanaa mi duuba. Akka malee ittiin fudhatina. Tuni rabbiin ni beeka haqiiqaan qalbii keessa jirtu waan zaahira jiru kana jaalatee daliila kana jalatti hin dheeyse. Ta biroo maaliif hin goone hoo? Sunnaa 100 miliyoona maaliif hin obboleessa kana irratti hin agarre ho'an? Tokkicha rifeensaa kana malee. Haa mal nabiinuu rifeensaa dheeraa miti jecha. Akkanaami akkaataan rabbiin as nama beekaa bar. Ni beekaa bar rabbiin waan as keessa jiru beekatu. Waan ati waan kana akkana gooteef beeka rabbiin. Rifeensa akkana filatu nabiin sallallahu alaihi wasallam Yahudaa akkana akkana rifeensa deebiftu argee akkana mataa adda banee jedhan nabiin sallallahu alaihi wasallam. Rife areeda adii kana halla Khaaliful yahuuda wan nasaara, isaan rifeensan harru, jarri arrii adiin deema, diimeysaa faallaa tayaa jee duuba. Shuuf attamayyuz bizzaat, ibaadaa bira dabarree zaatatti illee. Shuuf manguddoo tana, manguddoo areeda diimun oolaa, manguddoo areeda diimaa kalaale duuba. Ganda kana keessa deemi, nama akkanaa agartu abadan islaama malee duuba. Jaarsa akkanaa oggoo gartee amma biyya fedhee yoo dhufe jaarsa kun islaama beekta duuba. Khatabi haza attamayyuz zaahiruma kana irratti duuba. Akkana soomani namarraa adda nu godhe kun waa nu dhageemsisuu qaba duuba. Ummata tokko ka maalummaa qabu duuba. Ummata nama jala deemuumi duuba. Dowrii dur raabsaa turre san, raabsaan nu harkaa fuudhamte san deebinee raabsaa ta'uu qabna duuba. Ummata kheyrii raabsu, ummata diin raabsu, ummata naamusa bareedaa raabsu, ummata kabajaa fi ulfina raabsu, ummata tawhiida Rabbii raabsu, ummata diin raabsu. Bakka sanii deebuu qabna, raabsaa saniiti duuba. Kuni eessaa argama? Leenjii Ramadaanaa keessaa argama duuba. Leenjii Ramadaanaa amma afaanii qabnu tana keessaa argama duuba. Ramadaanu wa tarbiya, Ramadaana fi ruuhii namaa leenjisuu, tarbiyaa godhu kana amma wanni jabaan duuba. Ramadaana fi ruuhii namaa eeguu jechuudha duuba. Maali kuni? Alwasiila thaalitha, gaheen Ramadaanni qabu ummata tokko qopheessuu keessatti, ummata tokko tolchuu keessatti, ummata tokko uumuu keessatti, bifa bareeddutti ummata tokko ijaaruu keessatti gaheen soomanni qabu ta sadaffaadha, guddisaa fi leenjii Ramadaanni namaa kennu tana duuba. Libinaa'i umma al-islaamiyya, al-muslimu alladhii yu'ahhalu, muslimni amaanaa ba'aa ibaadaa tana ba'atuudhaaf qopheeffamu, diin kana ba'atuudhaaf bakka jiru hundatti, bakka deeme hundatti diin kana ba'atuudhaaf muslimni qopheeffamu leenjitti haajama, leenjii kophaadha. Ramadaanni waan kana tolchurraa duuba. Namni Ramadaana kana keessa sabate, Ramadaana kana eeggachurra sabatee milkaawe, fatanaa Ramadaana keessa kaayamtona dabre, waan Ramadaana booda dhufu dabruun isaa laafaadha duuba. Tanuma leenjiin duuba. Ramadaana kana soomanuu akkuma bishaan dhiisuu dandeenya, akkuma dheebuu dhiisuu dandeenya, akkuma warra keenya irraa fagaanne, waan Rabbiin halaal nu godhe guyyaa Ramadaanaa keessa irraa fagaanne, halkan Ramadaanis akkanuma itti dhaabne, walin dhaabne, yeroo Ramadaanni bahee nyaata haraam, dhugaatii haraam, hariiroo haraam muruu danda'uu qabna. Asitti yoo milkoon isaan milkooyna duuba. Idan Ramadaanni leenjii tana qopheessuudhaaf gahee guddaa qaba. Hoggaa kamii sun? Akka hoggaa Rabbiin keenya nurraa fedhetti, akka Rabbiin nurraa beeku, nurraa jaalatutti hoggaa soomanne duuba. Tarbiyaan takka, leenjiin Ramadaanni irra nama leenjisu, at-tarbiya alaa kaffi shahwaati wattahakkumi fiiha, waan lubbuun feetirraa of qabuu dandahuu, yoo fedhii lubbii fi dhuunfachuu dandahuu. Wanni Ramadaanni namaa godhu tana duuba. Akka ati fedhii lubbuu teetii injifatuu dandeessu, fedhii lubbuu tan teetii qabuu dandeessu, leenjiin Ramadaana kanarraa fudhannu kana, fedhii lubbuu injifatuu danda'u yoo qabuu danda'u yaa. Ramadaanni waa'ee kana keessatti hedduu gahee guddoo qaba duuba. Itti fayyadachuu barbaachisa. Fedhii lubbuu san karaa maletti osoo hin taane karaa Rabbiin halaal godhetti itti fayyadachuu akka dandeenyu. Haraam irraa qulqullooynee duuba. Amrii yaachisaa uummata keenya. Hoggaa haasawan laafaadha. Ammoo waan ulfaataadha. Waan ulfaataa harkaa nu qabatu. Waan hedduu ulfaatutu dargaggootaa fi shamarran waan ba'aasii namni hin dandeenyetu harkaa qabatu. Waan ulfaataatu. Kuni caayaa Ramadaanaa kana jalatti, leenjii Ramadaanaa tana hamturraa ruuhii dhoorkuu danda'u kana jalatti chaarjii fudhannee fedhii lubbuu teenyaa san karaa halaalitti, akka karaa Rabbiin karaa godhetti bahuu dandeenyu deebisuu nu barbaachisa duuba. Kuni Ramadaanni bakka kanatti gahee guddaa qaba. Nabiin keenya maal jedha sallallahu alaihi wasallam? Hadiisa Imaamu Bukhaarii fi Muslim odeessan. Man yadman lii maa beeyna lixyeehi wamaa beeyna rijleehi adman lahu ljannaa. Eenyu dhiirti bakka kana argamuu dandeessu? Mee eenyu dhiirti namni ana jee hawaan arraba isaa jidduu, afaan hidhii ilkee isaa lamaan jidduu jiru, afaan isaa keessa waan jiru tiisu irratti uf naa qabu, waan miila isaa lamaan jidduu jiru tiisu irratti uf naa qabu, kanin jannata wabii ta'uuf jedhe nabiin sallallahu alaihi wasallam. Mee dhiirti akkasii jirtii yaa as bayaa jechuudha. Arraba kee tiisu irratti hala dirqama yoo fudhatte, qaama kee haraam irraa tiisu irratti dirqama fudhattee yoo dandeesse, nabii waasii wabii tahee jira. Duruu jala dhume, waan farramamee dhume akka jannata ati seentu duba waan duruu farramamee dhume. Dardaraami dubraami jaarsinuu mee akkam abbaa isaa yoo tahe kana eeguu dandame? Eenyu mee kana ka eeguu dandame? Kana ka diimaa kana, diimaa gabbinaa taa'u kana, mana dhagaa qoraa kana keessa taa'u, dhagaa qoraa adii kana keessa taa'u, dachii rabbii walii gaddaafee ganaanee taan laaqee taan dhuubee, obboleeyyan adda baasee, haadha abbaa adda baasee, jaarsaa jaartii adda baasee, ummataa fi ummata adda diigee, dachii guutuu diigii godhe isa kana du'u. Eenyu namni kana qabuu danda'u jannata nabiin duruu farrame akka inni seenu duba. Duruu farramame waa takka sodaan qabu duba. Gamuma keeti yoo sodaatte malee gamanaa firmaan dhume duba. Mallatteeffame. Eenyu mee? Ammas haraamirraa waan miila isaa jidduu jiru qaama isaa haraamirraa tisuu ka danda'u. Eenyu mee? Nabiin jannata mallatteesse duba. Kana fatanaan harkaa nu qabdi orma keenya. Akkamitti tiisnee dandeenya? Haalli tokko nu gargaaru, wanni ijaan laallu nu gargaaru, alatti gabbaanu wanni ijaan agarru nu gargaartu, mana ol deebinu wanni nuti itti hojjetannu takkallee nu gargaartu. Qubuma tokko akka tuquuni azaaba seenta. Qubuma tokkoon tuquun jannata seenta duuba. Jennan aljannatu aqrabu ilaa ahadikum min shiraaki na'lihi wannaaru mithla dhaalika nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ibiddi jahannam hanga kophee miila keessa kaayatan, quba keessa kaayatan, hanga haanni sun miila dhiyaatu daran jannanni isin dhiyaata. Ibiddinis akkasumaa yaa. Tuqiinsuma tokkoon jahannam seenta, tuqiinsuma tokkoon jannata gorta. Waan laafaadha duuba.